Yaa fitna Abaa Bakriin keessa dabarfate, dhaamsi ergamaa Rabbii tokko yoo hir'ate, kophaa koollee lola malee dhiisu jedhee murteeffate. Murannaan isaanii biyyaaf humna taate, hattaa Umarillee kan duraan laaffate. Abaa Bakriin akkas jedheetti dubbate: Yaa Umar, har'a maaluma si mudate? Yaa Umar, har'a maaluma si mudate? Jaahiliyyaa keessatti leenca taate, biyyi dhageettiidhaan maqaa kee sodaate. Har'a Islaamummaa keessatti maaltu si argate? Dubbiin isaanii sahaabota garaa nyaate. Umaris dammaqee mudhii jabeeffate. Dubbiin sun ummata hundaaf dawaa taate. Isaan bira dhaabbate xinnaa guddaadhaan: بفضل رفقك يا قاهر الكون. Mucaan subhaanallah laffaa kana silaa baree mucaan tanaaf sheeka qabee baru taate. Abshiir, abshiir abbaayye, ka gaafatamu ana. إنها الشهادة, shahaadaadha bar jeen abbaa mucaa, shahaada bar ragaadha bar jeen. ومن يكتمها فإنه آثم قلبه. Namni shahaadaa dhoyse ni dilaawaa beeki jeen. Ragaadha, biyyi kam jirti naan jee ragaa ba'uun qaba, zulmiidha biyyi. ولما انفض المجلس, هجوم تيسون الدخاتي، ودعه عمر بن حبيرة. شيختي دامتي الراقي بلي خا كما جنني مسنت هاي تقطع أخو akkuma inni jetti irraa qeebalee hoggaa inni biraa gakka'e itti dhaammatee, akkuma بمثل ما استقبله, akkuma dura qeebaleetti geggeessee، من حفاوة, kabajaa fi وإجلال, ulfinaan sheeka geggeessee. وبعث إليه بكيس فيه 3000 دينار. Kiisha tokko ka diinaarri 3000 keessa jiru. Maalanni 3000 jechuun gaafa san gaafa maallaqa sabaa ta'ame miliyoona jechuma. Sheeka jala ergee bar. فلم يأخذها, fudhachuu dide sheekni duba. Deem deebisi jeen duba. فقال له ابن أخيه, mucaan ammas mucaan kun ammas mucaa ajaa'ibaati beek. Mucaan reefu sheeka qeensan tuqe kun san sheeka: ما يمنعك أن تقبل هدية الأمير؟ Maaliif kennaa amiiraa deebifte baaba adeeroo sheeka? Maal taate? Hay, maallaqa fi maallaqa fi lakkii argee deebisaa namni. Hay, maal taate sheeka? Maallaqa maa deebifte baaba adeeroo jee bar. لا حول ولا قوة. Abbeeraa, maal taate? فقال له: إنما أعطاني لخير ظنه بي. سبحان الله، بر waan laqa kana waynaa kenneef nama khayriin nasee jeeninni. Eeka kennaa nama hundamaan kenne, nama birooti wayi kennaa. Mootiin maallaqa fuudhee 3000, 4000 nama kennaan kennu, nama khayriin nasee naa kenne. Hee mucaa: فإن كنت من أهل الخير, يون dhugaan nama khayrii ta'e، كما ظن, akka inni yaade sanitti، فما ينبغي لي أن أقبله. Namni khayrii waan akkanaanii uun fudhatu fudhachuun qabu jeen duuba. Egaa yoon dhugaan nama khayrii ta'e, namni khayrii funaantuudhaami waanii uun fudhadhuu jee, yoon dhugaan nama khayrii ta'e. Agartee amma: وإن لم أكن كما ظن, yoon akka inni yaade san bahuu baadhee nama sharrii ta'e، فأحرى بي, irra natti haqa، ألا أستبيح, fudhachuu dhabuun irra natti haqa. Inni khayrii na yaade an sharriidha, fudhachuun haqan ta'uu hoggasan irra hammaattee ujeeddu garayyuttuu horii kana fudhachuu hin qabu. Yoo inni dhugumaan nama Rabbii ta'e, akka inni na yaade sanitti, namni Rabbii gaa waan namaa hime waa horiitti hin jijjiirratu, hin fudhadhu jeeddu. Yoo inni warra sharrii ta'e, namtichi warra khayrii ta'uu na yaadeen na kennee, horiin kun irratti haraamii jeen, hin fudhadhu jeen. Maallaqa deebifte yaa sheekh. Rabbi rahmata si yaa godhu yaa sheekha tuba. Dhugumaan sheekha jabaadha tuba, dhugumaa sheekha jabaadha tuba. Subhaanallah, agartee waan nama qaraasu jabdu asirraa. ولقد شاء الله عز وجل, ربين كين نفدي، أن يبلو صدق محمد بن سيرين. ربنا ما مكرا غاف يا أحبابي، محمد بن سيرين آخر ربي مكرو في الجندوبة. hammam takka imaanni isaa jabaa, hangam takka sabrii qaba, Rabbi guyyaa tokko mokkore. Naggaade sheekas naggaades duuba. Mee dubbii ajaa'ibaa eege. فعرضه, ربي isaa fide dayla galche، لما يتعرض له المؤمنون, ومؤمنتون دayla galee، من المحن, cinqirraaya waan mu'mintoota mudatu, cinquma mu'mintoota mudatu san isarra fide. Maali sun? من ذلك أنه اشترى ذات مرة زيتا ب40,000 مؤجلة. زيتا بتي 40,000 قطروت دوبا، 40,000 kaashii lakkoyne afataan zeeta fuudhe 40,000. شوف, 40,000 jechuun kun maallaqni gaafa Muhammad bin Siriin haasaan maallaqa laafatti ilaalin duuba, maallaqa 40,000,000 olii duuba yoo xiqqaate malee. Akka maallaqni gaafa san qiimaa qabutti. Baay'ilamaan fuudhee, falammaa fataha ahada zuqaaqi zayt, barmeela zaytii tokko yoggaa bane, wajada fiihi fa'ran mayyitan mutafassikaa, hantuuta du'ee keessa cirame arge duuba. Maashinni gaafa sanii san maashina akkuma zimbiloo raaree kana taa'u matoora waan isaa ka gara galus ijaan agartu bara ammas numa jira, baroonni akkasii numa jira, xarafa biyyaa jira, adduu walunnaam yaa jedhanii maashina akkasiiti ka waa keessa bu'uu ta'u duuba. Illaanuu hogguma inni waa cunfu hantuunni keessa bu'e duuba. Ciccireetuma saliixa godhe hantuuta kana duuba. La hawla wala quwwata illa saliixa hantuutaa ta'e duuba saliixni kun. Zeeta hantuutaa godhe, la hawla wala quwwata illa billah. Yogguma bane hantuuta qaama isaa ka ciccirame zeeta keessatti arge duuba. Faqaala fi nafsihi, lubbuu isaa keessatti akkana jedhe: inna zayta kullahu, zeenni kun hundi isaa, kaana fil ma'sara, bakka isa cunfisu sanitti, fi makaanin waahid, bakkuma takka cunfamte. Zeenni kuni hundi isaa bakka takka cunfame. Wa inna najaasa, najisni kun, laysat khaasatan bihaadha ziqqi duuna siwaahu, waa barmeela tokkicha kana qofa keessa hin jirtu, afurtammanuu ni qaba jechuudha. Waan kana khalaas zeenni kun badee najifamee jee bara akkam abbaa isaa haa godhu. Asi gaa bakki naggaadee itti fattanamtu duuba. Maaltu na dhibe, akkatti hin bitee, akkuma bitetti hin gurgura jechuu, yoo abbuu bite sanii deebisuu duuba. Fatanarra bee duuba asi kufan gaa, asi bakki itti dabran, bakki itti kufanis gaa. Subhaanallah, mee qissaa kan akka gaarii dhaggeeffadhaa duuba, booda isinin gaafadha. Maal jee amma gaa? Way waa takka na qabattee jee duuba. Wa inni irra dattuhu lilbaa'i, yoo inni namticha kanaa deebise, bilceybi, namni kun eybiidha qaba, shari'anni isaa deebisuu danda'a duuba. Shari'atti meeshaan takka bittee yoo eybii qabaat deebisuu dandeessu duuba. Yoo nin ka'ee deebise, farubbamaa baa'ahu linnaasi, naggaadeen dantaan qabdu, namtichi kun dabarsee nama gurguraa jee duuba. Kana naggaadee dantaa qabdu hirrimaa deebisa useetuma. Sheekha, maal keessa waan akkana keessa arge? Haya, afaan keetti nurraa magaalaa nutti hin balleessine sheekha, billaa alayka. Kuni kun kasaaraa taphaa deeme sheekha, qoon qoran hin ta'ini afaan usiyyeetuma irraa fuudha inni duuba. Asiin deebiseetuma asiin baasa duuba. Yaani naggaadeen shawwada irra jedhamte, hayaan isiidha, subhaanallah, nama Rabbi rahmata godheef malee duuba. Rakkate duuba isheen. Amma yoo itti deebise, namtichi kun dabarsee gurgura, ummanni islaamaa ni kasaara. Akkam haa godhu? Lakkii, fala biroon qabu, zeeta kana gannaquun qaba jee. Summa araaqahu kullahu, barmeela dila kana 40,000 kana gannaqe duuba. Hashawwa baasee hunda gannaqe duuba. Malee isaa mogoota afataan fuudhe, liqiidha hundi isaa, miila lamarraan kafalan. Asitti deemni irra garagalte sheekha duuba. Malee deemni amma akka nuti ilaallutti shuf laal, nama diiniif rakkachuun, namaaf rakkachuun amri ajiib, subhaanallah. Waan namni umrii isaa dalagu. Waqad waqa'a dhalika fi waqtin, yeroo tam argame, kaana yashkuu fiihi min khasaaratin kabiira, khasaaraa guddoo, hallat bihi, isa qunnamte jedhuba. Hayata isaa keessatti khasaaraa guddoo isa qunnamte yeroo kana mudate duuba. Farakibahu deynu, deynin irraan qaarte duuba. Maal jedhan gaaf tokko? Subhaanallah, namtichi kun ani nin beeka, ni yaaddawe, hogga deeyii tanaa yaaddawe, ani waan Rabbiin akkan na yaachiseef nin beeka. Lidhanbin aznabtuhu mundu 40 sana jee, badii takka taniin amata 40 dura dalage sanumaa jecha Rabbiin akkana godhe jedhan duuba. Nuti ka guyyuu qaaman dhiqannu kana gumaan baane nama li'annahu maal jechuudha, warra nagayaa kana qabtuma xiqqoo takka jecha Rabbiin hin dhiisu, biran dabruuf duuba. Laakiin nama coollawe yabasa basa zinaaba ayfaram jedhan kana kanaami. Nama coollawe maal goota? Namni jiidhe rooba sodaatu, ijji bayxe xafaa sodaatu jedhan. Ijji bayxe, ijji bayxe, amma michiin sodaati. Ijji hin jirre, ija fayyaa qabdu michiin si dhoyti, ijji si hiitoyte, ijji si bilbilte yoo fayyaa qabaatte. Yoo bayxe, yoo matak michii si sodaatu. Namni jiidhe bishaan ni sodaata, sodaata. Akkas taane ni jiinitu, ni jiine. Eessa nurraa tuqa Rabbiin? Laa ixxuu dhiisaa fidhaa jetuma dhiise duuba. Fi xughyaanihim ya'mahuun jedhu. Dilii isa shuuf akkana ruuhii fi qorachuu jedhan. Diliin amata 40 dura dalageef Rabbi kana godhe jedhan duuba. Qorannaa shuuf ruuhii isaa. Deeniin irraan qaartee, subhaanallah. Waxaalabahu saahibu zeyti bimaalihi, hoggaa baay'ilamni ga'e, abbaan zeetaa, abbaan maallaqa qarshii 40,000, maallaqa kiyya naa galchi jeeni dhufee haa. Falam yastati sadaadahu, sheyni deenii san galchuu hin dandeenye, cufuu hin dandeenye. Farafa'a amrahu ila alwaali, bulchaatti himate deemee. Fa'amarahu bihabsihi, bulchaan sheeka hidhaa jee, haga horii san kafalutti, hatta yusaddidahu. Sheeka guddaa muftii qabanii mana hidhaa wahni beeti geessan. Hidhame gaa amma horii namaa ta'eeti. Falammaa saara fi sijni, hogga hidhaa mana hidhaa dhaqe. Waxaala muksuhu fiihi, hedduu ture achi keessa. Ashfaqa alayhi sajjaanu, wardiyyaan mana hidhaa sun sheekha kanaa rifateet. Limaa calima min amri diinihi, waa'ee diinsaa hogga arge, sheeticha rabbi abbatu, sheeticha diin kana hogga arge, wardiyyaan mana hidhaa eegu sun rifatee fi wamaa ra'aa min shiddati wara'ii, akka inni itti rabbi sodaatu, wa xuuli cibaadati, ibaadaan isaa akka itti dheertuu hogga arge. Faqaala lahu jeeni, ayyuha sheekh, yaa sheekoo jeeni duuba, idaa kaana alleylu, hoggaa halkanaawe, fazhab ilaa ahlika, gamana warra keetii deemi, wabit ma'ahum, mana kan kee buli, fa'idaa asbaxta, hoggaa bari'e ganamaan natti kootuu jedhe. Anas buleen je'ani, ati nagayaan mana kee bulii kootuu jeen duuba. Egaa sheekha nagayaa kanaalee argaa zulmii hidhan kana jee bara wardiyyaan kun rakkatee, yaa sheekha, waan hin danda'u sii godha, as keessaa si baasuu hin danda'u, halkan dukkana keessa mana kee dhaqee buli, ganama hoggaa bari'ee yeroon kootu. Mana haajii bullee malee afaan lamas hin ta'in. Kana okanaami akkana nagayaan yeroo haga rabbi farajaa sii fidu akkana yeroo fixxaa jeeni duuba. Wastamirra alaa dhaalika, akkanuma itti fufi, hattaa yuxliqa sara, haga rabbi gasi dhiisuu jeeni. Aboo sila harka lama laga yaa mucaa rabbi bara kaase haa itti tufneetuma kunnaa baramma. Bar dubbiin fatana, bar duniyaan fatanuma bar, yaa ahbaabi. Fattanamee beeynaa dura. Asi rakkoon teenya fattanamee dhan beeyne nuti duuba. Amma tun fatanaa taphaatii miti duuba. Sheetichi guddaan kun isaa kararra deemu yoo qabame, isaa kasaaraadha, biddeen namticha sanii duuba, namticha wardiyyaa san biddeen isaa badee duuba. Waa meeqaa isii wal balleessuu ta'a duuba. Yoggaa kana sheeyni maal jeeni? Laa wallaahi laa afcalu jeen. Wallaahi hin dalagu jeen duuba. Dhugaan sheekha jarrabi jarribu, wallaahi. Wallaahi hin dalagu waan kana jeen. Namtichi rifatee, faqaala sajjaan, walima hadaaka Allah, maaliif sheekha, rabbi si haa qajeelchu. Laal sheekhan akkanallee jedhii beeku. Inni ajaa'ibe mucaa kun. Rabbi si haa qajeelchu sheekha, maal taate? Maaliif akkana jette? Faqaala ni jeen, hattaa laa ucaawinaka alaa khiyaanati waliyyi amri. Namticha bakka kana eegi je'ee si ajaje san khiyaanaa san irratti sin gargaaru jeen duuba. Ati namtichi san kaa'inuu keetii jeeni duuba. Ani immoo khiyaanaa san irratti si gargaaruu hin fedhu jeen duuba. Shuf yaa ahbaabi. Maaliif as kaame wardiyyaan kun? Inni kitaaban beeku wardiyyaa. Zabanyaan. Eegi je'anii si kaayanii mi'ati. Hoggaa ana kana gad lakkifte khiyaanaa dalayde jaamtaa. Ani immoo oduman beeku maslahaa tiyyaa jecha khiyaanaa tan irratti sin gargaaru jeen duuba. Haga kana gartaa ammate haga kana. Kana asii bakki dabruu dadhabne hanguma kana duuba. Fatanaan nuuf godhamti, fatanaaf kaayamtee hin beeynu duuba. Kanuma walakkaa jirru agarra duuba. Shawwada seenne duuba. Subhaanallah. Walammaa ihtudure Anas bin Maalik, hogga duutitti dhufte, ajalli ga'e. Owsaa ni dhaammate jedhan Anas an yaghsilahu Muhammad bin Siiriin, akkana dhiqu jee dhaammate. Muhammad bin Siiriin na dhiqee haanarra salaatee narra salaatuu jee dhaam wasiyyaa godhate jedhan. Wakaana maa yazaalu sajiinan, yeroo inni wasiyyaa haa dhaammatu Muhammad bin Siiriin kun mana hidhaa jira duuba. Muhammad bin Siiriin kun darasaa Anas kanaati duuba. Anas kanarra qara'e. Abbaa isaa Siiriina kana Anas kanaa bilisoomse duuba. Hariiroo jidduu jira duuba. Irra qara'e, nama diini duuba. Yoon du'e inni haana dhiquu jee duuba. Haanarra salaatu jeeni. Yeroo kana eessa jira Muhammad bin Siiriin? Yeroo kana mana hidhaa jira. Amma gaa falammaa tuwufiya, hoggaa Anas du'e, ormi jaa'a annaasu ila alwaalii, ummanni bulchaa bira dhufaniit, wa akhbaruuhu, itti himan, wasiyyaa saahibi rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, wasiyyaa Anas kana itti himan. Gaa hunoo sahaabtichi nabii kabajamaan kun akka Muhammad bin Siriinaa isa hidhu dhaammate, Muhammad bin Siriinaa mana hidhaa jira, akka hayyamanuu gootu achirraa bahee akka dhiqu jeen duuba jaaniin ummanni dhufanii. Amma yeroo kana duuba gaa fasta'zanuuhu, hayyama gaafatan, fi an yukhliya sabiila Muhammad, akka nuu gadhiiftu, liinfaazi lwasiyyaa, wasiyyaa Anas san akka hojiitti hinu jennaan, fa'azina lahu, maal qaba kun, deemaa fuudha haa dhiqu je, amma du'aa miidhee dubbiin ta'u haa baasa haa dhiqu jeen duuba. Hoggaa kana Muhammad bira dhufanii, Muhammad bin Siriin akkanatti Anas bin Maalikii aakhirame, akka ati dhiitu dhaammate, bulchallee gaafanne, haa bahee dhiquu jee, koottani dhiixaa jaaniini. Faqaala jee Muhammad, laa lake laa akhruju, ani mana hidharraan ba'u, hattaa tasta'zinuu saahiba deyni, wani hidhameef mogoota namaatii fi namticha mogoota narraa qabu san iznii gaafadhaa jeeni bulchaadhaami. Miliqa akkanaa kana takkaa hayata irratti nagarree wallahi. Aboo hayni an hidhameef haqa namaatii fi namticha san gaafadhaa, yoo inni naa hayyame baheetin dhiqa. Yoo inni naa hayyamuu baate, bulchaan naa hayyame jecha hin deemu jeen duuba. Horii bulcharraa, bulchaa wata kanarraa hin qaban, horii namaatiif hin hidhame. Subhaanallah, namticha san naa gaafadhaa jeen. Fa innamaa hubistu bimaa lahu alayya min alhaqqi, haqa namtichaa jecha hidhame jeen. Dhaqanii namticha gaafatan. Namtichi har'a gaa du'a, Anasitti du'e jechuun dubbii tabaatii miti. Namtichi ni hayyameef haa dhiquu jee duuba. عند ذلك خرج من سجن، من هدى الرابيت، فغسل أنس دقي وكفنه كفنه إرى الصلاة قبري جيسني، ثم رجع إلى السجن كما هو. أتشمر قبر مرة من هدى الدبي دوبا، osoo nama tokkotti hin gorin, warra isatti hin gorin. Subhaanallah. Walam yazhab liru'yati ahli, egira mangadi jedhii silaa warrarra goree achiin dhufuu hin qabu. Laa, qabrumarraa baheet wanni naa hayyamame asi jee qabrumarraa mana hidha deebi'e duuba. Ati gartee takka adli kira takka hayaata irratti osoo namni adlii akkana deebi'e, dachii Rabbii tun dachuma nagayatiimi. Subhaanallah, warra kana dhabne duuba. عمر محمد بن سيرين حتى بلغ 77، أمة 77، جنة 77 جرات عمري سادوبا. فلما أتاه اليقين، دوتي وقات دفته، وجد خفيف الحمل، خبأن سا فليدا، نمتك حفلي من أعباء الدنيا، بقى دنيا راح فلي دليتك كان قبو، ها، كبير الزاد، خسنكين سا قدادا، لما بعد الموت، وان إيقا دوتي إسا كانت دفت دوبا. Isaa ba'aan duniyaa irraa falliidha, isaa sinqii akhiraa tuulaa qabu kanaa jalli Rabbiitti dhufe duuba. Waa milkaawee duuba. Asii bakki nuti dhabne asii duuba. Jiruun teenya haga dandeenya waan biroo fidhe, akhiraan teenya zero duuba. Rajaa binu Haywaa eenyu sheekii tokko, saa taabicii tokko, ol deemnee laalu teenya yoo Rabbi fedhe. Sa maaliif nutiin kun akkana du'a jibbinaa jeen gaaf tokko amiirri tokko gaafate. Wanni du'a jibbitaniif jiruu teessan bareechitaniit akhiraa fokkiftanii jeen duuba. Mana bareedaa kanarraayi fokkataa sanii galuu jibbitanii jeen duuba. Waan lifaatii keessanii ganda kana bareechuuf fixxanii jeen duuba. Mana bareedaa kanarraa mana onatti galaa isiniin jennaan lubbuun isin jibbitee jeen. Sofi dubbii ajaa'iba, dubbii haga yeroo jirra bidu. Subhaanallah. Akkanatti fuula Rabbi deemee. حدثت حفصة بنت راشد جاني انتل تكا، وكانت من العابدات، دون من ربي أبدو، فقالت نجت دوبا: كان مروان المحملي لنا جارا، مروان كن الله خين يجد، وكان ناسبا في العبادة، يدو عبادة خيته افتعبا جد. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. يا ربي يا الله، أتسين قادرا waan beynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa. إن الله اشترى. يا ربي يا الله، ati qaadira waan beynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa. إن الله اشترى. Waan beynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa. إن الله اشترى. Duraan dursee maqaa Rabbiitiin dubbadha. Bismillaahi jeen jecha mi'eeffadha, maqaa kee barakaan ittiin barbaaddadha. Ayyaa Rabbii kiyya, hirkoon si godhadha, yaa hayyu yaa qayyuum, sumaan hin jiraadha. Balaa hunda siiniin irra tarkaanfadha. Hujii tiyya qullii siin gargaarsifadha, rakkoo toosi malee eenyuttiin himadha. Takkaa lamaa miti, hedduun qabamiidha. Yaada na baasi yaa Rabbi, sii jabaadha. Yaa yaada namaa argu sii beekaadha, natis yaada koo ani wallaalaadha. Hunda sii gubbaadha. Mootii durii irraa nu garsiisi karaa inna Allaha ishtaraa. Alhamdulillahi, yaa Rabbii faarfama. Ooyaqa aangoon isaan ta'in aangoo namaa, yaa Rabbi si malee namni ni shaarama. Mootii jinnii insii eega durii fi amma. Ho'anaa dhiira jechuun namaa bilaashumaa, kanaa dhiira ja'u gurguddaa mujrima. Nabaa ammaan suura godhe meeqaatama. Lakkaawwameen dhumuun taane tokko lama, hayyuun laa yamuutu si qaba mootummaa. Faarfamaa Rabbuma tanamaatun dharaa nu garsiisi karaa inna Allaha ishtaraa. Yaa ka isaaf ta'e jiru mootummaani. Yaa Rabbii ergate Muhammad Amiini, nagaya rahmata irra buusi kaani. Naalii isaa sahaa abota hunda isaanii. Mu'umintoota kullii jiraatu sunnaanii nuufi, yaa Rabbii nuti isfaana isaanii. Mee nu jibbisiisii waan isaan jibbanii, nu jaalachiisi waan isaan jaalatanii. Nu hurriyyummaa isaanii isan nutis yoom horraa nu garsiisi karaa inna Allaha ishtaraa. Yaa Rabbi yaa Allah, waan ati isiin qaadira, waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa inna Allaha ishtaraa. Waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa inna Allaha ishtaraa. Mootii mootoowwanii isiniin oolee bula, siin gargaarsifadha yaa Rabbi yaa Mawlaa, siin makluuqa jinni insirra naa caala. An kana aniin sirra barbaada jaalala. Dhibdee too himachuun fedha sitti silaa, na baasi yaa Rabbi dogongora jala. Na beeyta duraanuu kan ta'e wallaala. Ibliis jinni insii sirraa na saqaalaa, sirraa na saqaalaa, nan eeysattiin tola. Yaa Rabbi yaa Allah, natiisi hadaraa nu garsiisi karaa inna Allaha ishtaraa. Yaa warra shahaadaa jetta yaa ikhwaanii. Warri tokkichoomsee jiru Rabbi sa'anii, jinnii insi yaamuu lakkiftan cina'anii. Rabbiin uhaa kannuu obbolummaa diinii, assalaamu alaikum qilleensumarraani. Gar tokko jirramu adda adda yaadaanii, meeqamii wal barree wal garra keeysaanii. Wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira, nu garsiisi karaa inna Allaha ishtaraa. Yaa obboleessa koo, narraa sin laalini, na dhibe kan jeetti si galchu kuni, waa takka akka yaannu hundi qalbiidhaani. Namayyuu kalaalu gar tokko ijaani. Akka qabnu la'annee waa takka harkaani, namni shahaadaan isaa galee mahaanaani. Laa ilaaha illallah kanuma karaani, abbaan fedhe dhufeen jijjiiru sobaani. Nafee kijibaanii ibuluun gaafa duraa nu garsiisi karaa inna Allaha ishtaraa. Seera guutuu qabaa'ee amantaan Islaamaa. Ragaa mirkana awee waan hin qabne imamaa, Rabbumaa dubbateen Qur'aanaan nuu hima. Je'ee taqabbalaa seerattiin bultuma. Waan ittiin buluun qofaam ittiin guddifamaa, isa keessa jira hayaan ilmoo namaa. Waan barbaadde hunda gaafattu siif hima, har'a kana bira taane duudaa jaama. Nama seera hin qabne fakkaachuu maaluma. Wanni seera hin qabne beeylada beekama. Mee dhagayyaa nama asittiin himu jira, nu garsiisi karaa inna Allaha ishtaraa. Namukkitti jiru isaafis diinuma. Hundaan ka guutame diin al-islaamumaa, diin islaamu takka gaafatameetuma. Waan qabu deebisaa kadhabe takkuma. Guutuun addunyaadhaatti yaa'e gaafumaa, tanan beeku hin jennee deebise hunduma. Simuu yataa'u aqa'u koompitara namaa, eenyuma maqaansaa yoo beeytamee hima. Ormi shakke garuu malaayika moo nama, anin beekan deebisaan isaa oomishama. Deebisaan. Addunyaatiin keessa argama meeshaa adda addaatiin bakkayyuu laalama. Ee amaneedduu nama hawaa galeef irraa nu garsiisi karaa inna Allaha ashtaraa. Maaltu hafee silaa dubbiin nu wallaane maaliin akka dhufu furmaanni isaatiin namayyuu nu galuu qaba yaa ikhwaani. Guduunfaa wal keessa hammaate hiikkaani dubbiin nama galuuf qaba ishaara'anii muraada koonarraa biqaasinummaani. Dhukkuba dawaansaan jiru callifnaani karaa mana yaala deemu yerumaani. Osoon jenne rabbi lawlaa akhartanii as naman deebisu gaafas waywaannini gaafni nuti diini kanaaf yaannu arraa nu garsiisi karaa inna Allaha ashtaraa. Diin kunis hin kufuu hunuma tattaafata. Ijaan hin gartanii lakkomaan guddataa qur'aana isaatiin rabbumaa dubbata. Wallaahu mutimmuhu ittiin achi guuta. On abbaan fedhe jibbee akka fedhe jaalataa asuma isaan jibbaniitiin dinkiyya guuta. Je'ee rabbiin kuffaartootatti dhaadata. Rabbiin jechuu kana abdiin mu'mintoota. Abbaan fedhe jibbee akka fedhe jaalataa anamuu kana beekuu qaba yaa ummata. Abbaan hamtuu toltuu yaadees nu markata. Hundi lubbuu sa'atiif jecha sinqeeffata. Malee rabbii waa takkan qabu dantaa. Namuu nu markata. Waan hojjate asirraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa. Alhamdulillahi ja'a deddeebi'e. Khadiin Islaam kana abbaan rabbi ta'e abbaan fedhe umarra anisuu danda'e. Mee balleessi kunoo yoo waan namaa ta'e. Meeqa maskaan hadhaa diinitti fuuqee akka diin Islaamaa sirraa badu jee. Kunoo diinni jira. Inni daaraa ta'e haa taa'u yoo taa'e namni firraa nahee qadide haa rabbiin loluu yoo danda'e. Ni dhumtan nu hin je'e kunoo numa jirraa nu garsiisi karaa inna Allaha ashtaraa. Yaa ikhwaanii wallaahi rabbiin kun qaadira. Du'aa fi jiruunis harkuma isaa jira kan hundaa dachaa ture gurguddaa kaafira. Isa moo duniyaa tanarra nuu jira. Akka bakka isaa bu'ee dhufe mas kabira Allah achi gaafa seesiis eeggachuu jira. Hasbunallah jennee isaan nuuf gaya hundarra. Rabbii Nabi Ibraahim baasee ibiddarra. Akka godhe mucaa galche gaara. Kana shakkii hin qabnu nuufis isaa jira. Nama hirkoo rabbirra eenyu isarra dhiiraa nu garsiisi karaa inna Allaha ashtaraa. Yaa Rabbi yaa Allah ati siin qaadira. Waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa inna Allaha ashtaraa. Waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa inna Allaha ashtaraa. Rabbumaan nuu kenne diinii Islaamaati. Itti jiran amuu fardii geggeessaati. Sunnaarraa waan isaa laaffate godhaati. Tattaafachaa jira hanga humna sa'aatii wayii hillima jiru jalaa dhiibachaati hillima abbootiin nu dhalten keessatti. Kan nu jiraachise rabbiin hanga ra'atii imaana nu kenne qadiiraa dhalaati. Alhamdulillahi galanni kasaati dhuferraas waan rabbiin na kenne fudheeti. Irra guddaan keessan haaruun dhabuun atti yoonii waa balleeyse bara deengaddaati. Walaaluma kooti ilaalina anarraa nu garsiisi karaa inna Allaha ashtaraa. Walaaluma kooti ilaalina anarraa nu garsiisi karaa inna Allaha ashtaraa. An isinirraa hin waa baruu hamile. Waan beeku dubbeenumaan bobbocolee dhiifama naa godhaa yoo nattaartanillee. Na biran dabrinaa na gorsitan malee. Ulamaa Islaamaa sidhaan madde malee. Takka 2 3 4 5 illee. Isin hin jaaladha wallaahi akka malee ka waan biraan ta'in rabbiif jecha malee. Na beekanni waan ani beekurrallee yaa rabbi dhugaa na godhi kijibullee. 1 fi 2 ta'uu dhageetiin ziyaaraa nu garsiisi karaa inna Allaha ashtaraa. An isin irraa hin waa baruu hamile. Waan beeku dubbeenumaan bobbocolee dhiifama na godhaa yoo nattaartanillee. Na biran dabrina na gorsitan malee. Ulamaa Islaamaa sidhaan madde malee takka 2 3 4 5 illee. Isiniin jaaladha wallaahi akka malee, hawaan biraan ta'in rabbiif jecha malee. Na beekanni.